Sa'idoon jechuudha. Sa'idoon dhimma ayyuu akka hin qabne, dhimma ayyuu akka hin qabnee fi akka inni baay'ee tokko gaabbee bakka. Gaabbee waan gaabbu dhabee kaleessan dhageenya. Sagalee isaa kaleessa dhageessaniitu miti yeroo ayyuun garaatti baatti dhiphattee immoo yeroo ati asii achi deemtu immoo waan tokko yoo of gootee deebi'ii hin deemini gara sana abadan hin deemini. Mucaan kun baay'ee dhiphataa jirti sanummoo garaatti baattee jirti sitti immoo hin himne. Yaa sarpiraayiziin godha ofiisaa yeroo garaan kiyya mul'atee guddatee yeroo jedhuun itti mamalee amma ittiin himu jettee jirti garuu amma sababa ati achi deemtuu fi dhiphattee waan tokkos yoo of goote boodan gaabbita waan ta'eef hin deemini kan jedhu keessaan dhageechuudha akka inni nagaa hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u ayyuun ofiidhuma ishii rakkattee namas rakkisti Sa'idoon immoo jechuudha yoo ayyuun garaatti baatte illee ijoollee isaa warra lafa jiran gata kanaa mannaa kan hin jedhu maaliif hiikiin jedhaniisa maaliif Sumayyaa bakka hiiki ani jala muranii hin hiiksisne yoo yamaniin hin deema jedhe kilooroksii eerpoortiidhaa deebisa saalanaa kana immoo kilooroksii innumtu dhugii jedhe kenneeraaf amma immoo akkamittiin Sa'idoo hiinee keenyee bakka Sumayyaa irraa kunna Sumayyaa amma barbaaduu hin qabu bira dhaquu hin qabu achumaan isaanis asumatti hambisanii Sumayyaanis aariidhaan akka murteeffattu obsa fixattee isheenis akka murteeffattu eeguu akka dhiistu kana geemii isaan hojjetan jechuudha. Garuu Sa'idoon ijoolleen kun yoomiyyuu kan isaati namni akkamitti ijoollee ofirra cituu danda'a jechuun ijoollee masaallee yoo arge waan tokko miti. Amma Sumayyaan yoo toleettes hin araaramu nan araaramu yoottees mirga ishiiti ijoolleen garuu kanuma isaati. Isheen jetteetti barreessattu ijoolleen isaa kanuma isaati. Ijoolleen isaa dirqama isaati iyyuutiin gargaaruun barbaachisnaan iyyuu jette. Kanaaf Sa'idoon ijoollee isaa mee niitiin amma yoo uftes hin deemtis hin hiikamtis hin fuudhamtis ijoolleen takka dhalannaan garuu eessa deemu. Ijoolleen ikkoo ijoolleedha barsiidha. Ijoolleen ikkoo hankeeti dhiiga keetti. Haadha manaaf abbaa manaan iyyuu addaan baan ikkoo ijoolleen akkuma jiranitti dabar. Ijoolleen hin tuqaman. Isaan kun amma xinnoo ishii maa yaaduu dadhaban. Ayyuus ta'e hiriyaashii sanas ta'e maa xiqqoo tokko yaaduu dadhaban. Sa'idoon Bahardaariin deema. Sa'idoon Bahardaaritti erga Sumayyaa argee Sumayyaa agarsiisanii Sumayyaa faana walii galanii iyyuu gara biyya isaanii iyyuu deemanii mee maal gooti abbaa ijoollee ishii kana. Yaa'u unuma jedhame malee jechuun sodaama tokko shakkiima tokko irraan ka'ameetu malee hamma kana jechuun hamma isaa hamma kana gosus waan ta'e ta'utti yoo ta'e immoo ayyuun akkas taa'e kanaafuu dhiphataan jira rakkataan jira yoo ta'e waan ta'e taatee yoo nama agisanitti miti yoo nama bittee yoo sireebsistee kanaafin sodaadha kanaafin yaadda ayira sanummoo amma immoo haalaan keessa jiruuf immoo yaaddoonu hin ta'u waan tokko yoo taatee kanaafuu hin naqin. Ishi amma ayyuun garaatti baatti amma gaafa deessuutti hin deemu. Deessemu wayne mucaa isteen deemidhaa raasiin haa guddatu waggaa tokko gaalama. Ishi achiyoo yoom naqa yeroo kam dhagee barbaada. Maannisin dura ija gurrakii qabattee dhageessee miti ijoollee qaba abbaa ijoolleen naan rakkoon qabu jette. Kanaafuu ijoollee saaqee haa ilaalu rakkoon qabu miti rakkoon qabu garaatti baachuun kee rakkoon qabu bagga garaa keetti baattee mucaan geessiifaa guddatu dayi rakkoon qabu. Garuu Sa'idoo ibiddarra kaanii kasala ho'aarra kaanii labalabaa jiru. Argitanii himaa hin gubatan innis hundi isaanii hin gubatan eenyutu nagaa qabanyu qabbanaa'e Sa'idoon hin gubate ayyuun hin guggubatti jireenya akkasii keessa galte. Amma immoo inni Sa'idoon dhimma ishii dhabeera. Bakka sagalee sana dhageessaniitu dhaggeeffachuu iyyuu badaan barbaanne kukkutee dhaggeeffachaa jira. Isheetti dawwalte sanatti immoo baay'eetti aareera. Waaddeenyaas ayyuu sanatti jechuudha. Baay'ee tokko garmaleetti aareesi. Garmalee aaree sababni isaa Sumayyaan ishee himatte. Sumayyaan ishee hin himanne. Lammata maqaa Sumayyaan dhayiniyyuu jedheni bar. Ani maaliin belleessee ati
dura kan muslima taate namaaf jetteetudhaayyuu amma immoo kan gara kiristaanaatti deebitu namaaf jetteetudhaan jedhee dhugaama jirtuun jedhe malee maalan jedhee jette sanuu jennaan maquma ishii hin dhayini jedheen kalas gizani hammanni Sumayyaadhaaf yaadusi Sumayyaa jaallatu maqaa ishii hin dhayin maal si gasheemsi ilaallatu maqaa Sumayyaan dhayini jedhe kan engaddas immoo keessa baate viidiyoo ishiin irratti hojjette argitaniittu. Inni viidiyichi garuu ganaa dho'ee baataa laala. Sumayyaan ganaa balaa buustu uftee laala. Bixibixi gootee karaa Sa'iidootti dhufaara waan ta'eef kun hunduu wanta Sa'iidoon walitti qabeechas fide waan ta'eef ay Sa'iidoo bakka asii dhumataa irra barsiif. Amiyaatitu maasii kanas sossobduu sanas sossobduu Sumayyaa waan hundumtuu dhufee irratti jigee bakka. Kanaafiyyuu Sa'iidoon murteessuu dadhabe. Sa'iidootu murteessuu dadhabe jechuudha. Sa'iidoon murteessuu dadhabe. Kan dubbii dheeresses Sa'iidoodha. Ayyuu yoo ta'e erga gaafa dhuftee kan ishii girgirriidhuma. Kan ishii lolumadha. Kan ishii waraanumadha. Asin deemin, achin deemin dura gurraan dhageesse, ijaan argite, ijoollee argite, haadha manaa argite, jireenya argite. Silaasan yeroo itti man ayyuun garaatti baatti yeroo jedhee fiigaa bakka lammata eessayyuu hin deemuu ishee bira taa'een waan isheen nyaattu waan isheen dhugdu ana dhiqee miila dhiqee waan jedhutti fakkaate. Waan jedhutti fakkaate. Bakka uumaan taatu jedhen uumaan taatu zim jedhati wanti na hambisu hin jiru. Baardaarii naqu wanti na hambisu hin jiru. Garaatti yoo baattes mabruuk jedhen mabruuk garuu humaan barbaachisu isheenuu natti himne ati maanatti himte isheen kunis immoo ijaan baa yeroo cidha kunni waanan itti hime maali itti hime namatti hime moo maalitti hime kanaafanis ijaan baa jedheeniin akkasittiin kanatti odeessaa jira timaa jira baay'ee tokko aaree jechuudha hunda ishiittu ayyuuttis ta'e ishee dubbii himtu kanattis jechuudha na Sa'iidooni amma rakkoon uumama gara Sa'iidoo jira bara. Amma rakkoon gara Sa'iidoo ta'e murteeffatee maaliif hin deemu? Qorratti nan deema dhabiti. Silaayyuu hamma hin deemnetti ijoollee kanan argu bara. Hamma hin barbaannetti fakkeenyaaf niitii sokkite hamma abbaan manaa dhaqee naagashaa hin jennetti akkamitti galti? Niitiin sokkite. Niitiin manaa baate hamma abbaan manaa jaarsummaadhaan hin naqnetti akkamitti deebiti? Kanaaf Sa'iidoon immoo hin ture bara hamma kana hundumaa maa tura? Maaliif dhaqee araarfatu yookaas immoo maaliif dhaqee qurxii tokko baree gara citutti hin citu? Amma immoo baay'ee borcamaara waa'een isaanii jechuudha. Durallee ayyuu Sa'iidoo Sumayyaa qofadha. Kana sadan qofadha. Warri abbaa dhimma. Amma immoo namni kan biraas itti seenee harkatti itti bobborcuu jalqabe jechuudha. Nama Sumayyaan himattu daddabalamaa jechuudha. Jireenya isaanii irratti namni biraa namni sadaffaan qaamni sadaffaa kan biraallee wanti jireenya isaanii rakkisu wanti isaan dhiphisu wanti dubbii isaanii borcuu namni biraa bukkee itti dabalamaa jira. Kun immoo maal godhaa akka dubbiin isaanii bal'atee jireenyi isaanii adduma fagaatu godhaa jechuudha. Namni innaa keessa deemee horfu. Kanaaf namallee gidduu gashuu dhiisanii namallee haasofsiisuu dhiisanii namallee uumaa tokko ayyuus taanaan kallattiidhaan Sa'iidootti haasa'u kallattiidhaan Sa'iidootti himuu an akkasii jechuu simaa maloo maaltu fide erga deemee hin deemaa yoo deeme immoo nan sodaadha an akkas ta'eera an garaatti hin baadha erga jettee barakiinaan naa dhugdumuyyuu anu barakiinaa dhugeen of ajjeesaa hin deemiinii hin taloon jettu har'a akkamitti Sa'iidaan garaatti baadheen jira nan dhiphisiin hin deemiin maaliif hin jenne. Isa ishiin namatti himte inni immoo namarraa dhageeyyuu dubbii kan biraa ta'e bilbila irratti cufeera. Waayee isaanii.